Maqaan koo Sabboontuu Awulaachoon jedhama. Bakka inni itti argamu immoo mana amala sirreessaa Amboo Qaccalleen jira. Kennaa wanteen har'a nuu kenname kun baay'ee namatti tola, baay'ee nama gammachiisa, baay'ee namatti tola. Guddaa galatoomaa akka itti fufaa isiniin jedha. Raayil Sheetuun jedhama. Kan inni ammatti argamu immoo mana amala sirreessaa godina Shawaa Lixaa Ambootti argama. Baay'ee nutti toleera. Kennaan nuuf kennames nu gammachiiseera. Baay'ee namatti tola jedha. Injiinar Tigist Tarrafaa jedhama. Pirezidaantii Federeeshinii Dubartoota Oromiyaati. Gara mana amala sirreessaa kana dubartootaas jiran waliin ayyaana kanas kabajnee ergaas dabarsuu qabna kan jedhuun dhufne. Garanas gaafa dhufnu tokkoon Amboo eenyuun keessayyuu Amboo gaafa yaaddu Amboon biyya gootaati. Xiiqiin waa hundi jabini fakkeenyi kan inni mul'atu magaalaa kanattidha. Kanaafis immoo dubartootni as jiran erga dhufanii mana amala sirreessaa seenanii amma maal godhaa jiru borii isaaniitiifoo maaltee jijjiiramni jira waan jedhu kana ilaaluuf dhufne jechuudha. Kaleessa manni amala sirreessaa maqaan isaa amala sirreessaa yoo ta'e illee bakka itti namni adabamu ture. Amma garuu haalota adda addaa qorannoo gaggeessaneenis daa'immanis ta'ee haadholiin as jiran carraa barnootaa isaan argatan, carraa hojii argatanii yeroo isaanii taa'uudhaan, gadduudhaan waan adda addaatiin akka hin dabarsineef gama tokkoon sirreeffama amala isaanii gaggeessaa. Lammata immoo aadaa hojii hojjechuu. Kunis ogummaa adda addaa irratti bobba'aniitu jiru qabatamaadhaan argineerra. Haalli jireenya isaaniis bakka qulqulluu isarraan immoo akkaataa umrii isaaniitiin dubartoota dargaggeetti kan ta'an qofaa isaaniitti, haadholee kan ta'an qofaa isaanii, kan immoo ijoollee qaban qofaa isaaniitti adda baasuudhaan bakka qulqullinni isaanii eegamee fi akkaataa amalaaf dandeettii isaaniitiin immoo hojii akka isaan hojjetaa jiran arginee jirra. Biddeen toshuudhaan, waan adda addaa hojjechuudhaan, gurgurtaa gaggeessuudhaan. Namni kun as dhufee bakka abdiitti kutuutoo hin taane karoora boriillee baafatanii jiru jechuudha. Dudubbisnee jirra waan ta'eef borii keenya nuti asitti amalas waan balleessinettis irraa barannee jirra. Amalas sirreeffannee jirra. Borii keenya immoo baanee kanaa ol hojjenneetiyyuu diinagdeedhaan of jabeessinee isa ala jirus akka inni badiirraa yakkarraa bilisa ta'uuf barsiisaa. Hojjennee immoo jireenya keenya sin jijjiirrannaa ejjennoo jedhuunidha kan isaan jiranii. Kanaaf garanna gaafa filannee dhufnus kanarraa kan ka'edha. Akka dhufneettis immoo qabatamaadhaan argineerra jechuudha. Ammas garanna gaafa dhufnu kennaan hin tuffatamu. Daa'imma isaaniitiif waan ta'u ijoolleen as jirtu barnootaan bukkeetti taphachuus qabdi waan ta'eef bakka ijoolleen itti taphachuu qabdu immoo asitti qophaa'eera. Meeshaa isaan immoo ittiin tapha gaggeessan finnee fi dhufnee jirra. Lammata dubartoota as jira. Dubartiin eessayyuu yoo jiraatte wanti uumamumaan isheen dhufee ishee rakkisu jira waan ta'eef isaafis immoo karaa isheen itti qulqullina isheetti eeggachuu dandeessu meeshaa qulqullinaaf ta'u finnee jirra. Saamunaan, gogaan, dhangala'aan finnee jirra. Nyaataafis waan ta'u waan akka paastaa, ruuzii, makaroonii qabnee fi dhufnee jirra. Akkasittiin walii keenya bakka jirrutti ol gaafachuudhaan wal jajjabeessinee akkamiin dubartoota keenya diinagdeedhaan cimsinaa. Abdii walitti irraa aadaa hojii badaa gara aadaa hojii gaariitti jijjiiruu dandeenya. Lafti jirru maaluu nu dhorkuu hin danda'u. Eessayyuu teenye of jijjiiruun hin danda'ama. Hirmaannaa keenya cimsuu danda'uu qabna. Walii keenya walitti bu'uu qabna waan jedhuun dhufnee wal gaafannee jirra jechuudha.